qayyaa yaa bakultitti maal beekta waa'ee qayyaa waa'ee jimaarraa nu haasa'i malee waa'ee qayyaa maal beekta dinnicha. Dinnicha waa'ee qayyaa maalitti beekta jettiin? Haadha baateetu. Ana kayyik waa'ee qayyaa naaf himtaa isaan itti argeetii baran. Waa'ee qayyaa naaf himtaa nama qayyatee beeku. Garuu yaa bakulee maal beekta waa'ee qayyaa yaa bakultitti maal beekta waa'ee qayyaa waa'ee jimaarraa nu haasa'i malee waa'ee qayyaa maal beekta dinnicha. Waa'ee qayyaa na himti. Waa'ee qayyaarraa na himarti. An garuu harmeen tante yoo haa heerumtuuf karoora si baaftee garuu. Bisabt. Laa. Maal bilcheessaa turte? Dhugaa rabbi way bilcheessite mee? Habiibti dhaggeeffadhu. Maal bilcheessa bilcheessa maal inni? Anama gaafa Kanaadaa deemu iyyuu qayyadhee deema. Gaafa Kanaadaa asii deemu iyyuu bararuudhaaf guyyaa shayyoo na hafe qayyadhee deema. Bilcheessee deema Habiibti. Akka faranjiinuu waa'ee qayyaa bartu. Aadaa Oromoodha. Aadaan Oromoo. Xayyaara namaa na jeesse. Wallaahi. Usuu qayyattee atuu yoo madaalka. Xayyaara namaa na jeesse. Habiibti akka faranjiinuu waa'ee qayyaa bartu qayyadhee deemuu qaba. Wallahi biduun qayyi biduun maallaa fuula qayyalaa waan fakkaata uzu billaa. Ati ifaa fitti ibsitee miikiyaa jilbattee taa'u jirta naa coora allaa fuula qayyalaa. Wallahi kan wannoo libbisi gidi badhe malee laali fuula kan koo laali fuula koo. Azii daafinni sana naan. Fuula namaa laali pinniifni kamaaliiti. Fuula namaa laali. Mee hidhiin diye godduudha mee. Gogisiin hin jedhu ani yaa bakulee. Lakkisi jechuudha. Yoo qayyatan maal taati deem qayyina ba'a deem dinnicha deem. Hin beektan hundi keessanuu jiru. Ayyini ajaaya eenyutu jedhee. Qayyini ajaayatte isin qayyini ajaayatte namitti maraattu. Ayyaara namaa garagal. Ni ajaayatte. Tiis orga isin asifaatiin Ustaaz Raayyaa jaalattee Ustaaz Raayyaa. Ustaaz Raayyaa dabalatee Ustaaz Raayyaadhaan irraa hin qayyaan qabdu itti dhiisaa. Asii kaatee bar Ustaaz Raayyaa dabalatee namitti fooyya isin fakkaate. Silkiin Ustaaz Raayyaadhaan irraa hin qabbalim jettee orga sanii fayyadamu. Ama qabsaa'uun iteenillee fuudhaddachaa jira. Dhugaatti mi'a faatee waa'ee qayyarraa na ta'u deessimee sampuu akka filaa hojjaa si deebite. Habiibti akkana lallaafti laali akkana lallaafti qara qaamni kan keessa buskuutis ta'e buskuut. Ani gara fuulaa kan waliin baafne malee gara fuula kanaan fa akkana itti jedhanii akkana gasseenanii qayyatan akkanatti. Cinqaa hin danda'uudhaaf akkana fuulaan akkanatti gadi jenna. Osoo fuulaan fa akkanatti gajjadheeti qallaalii kanan bareedu. Angaruu maalidha fuulaan akkanatti gadi hin jenna akkanatti gajjettee qayyachuu qabda. Aarri sun fuula keetitti ol bahuu qaba silaa. Hin beektu rakkoon kan kee hin beektu. Jaartii asliimaan geessin. Taasiliidha namni gurraachi dheedhiima nyaachuu qaba haga diimatu jetti. Dheedhii nyaatu jetti hin didde qabaan godha. Ta mubaarakii geessuu fi eeda'ama. Guys, abaaboo afur guuta ta mubaarakii geessa. Miskiin tijjasanii haa goggoysanii fi ni goggoysa. Guys, abaaboo na guuta. Maadii? Kuma guutame Oromoo xiyyaarra. Kuma guuta. Eessa guuta kuma guuta gaafa Oromoo taate kuma sii guutani. Abaaboota kan qabdanii? Qufaan adda barfachuudhaaf dhufte. Taphee godha Oromooti. Ne faanaa guuta. Isaa siyaa qabalaadha baatee wallaa. Maa qufaa?
heerumni wallahi kottu ni heerumna rabbi kakadhe guyyaa takka heerumna sanuyyuu namicha tokkotuyyuu yaa rabbii kiyya heeruma haadha faateetiif heeruma carraa haadha faateetiif carraa fuulleetii gadde jedhe yaa qaalii kiyya ulfaadhu ormaani والله أورمون جافن أجي أنا فاتي جافن عفتي هيرم نميديا كانوا جبا والله أورمون يجتين وست أكا أجالو وريجا مثلا يبوج والله Anfaati gaafa awwaaree gabe gaafa ani heerume faati akkuma waan lalka gootichi wayii du'eetitti Oromoon baandiraa gaddaa kaayachuun ooltu dhee shakka walla. San shakka nam. Deemanii suuraa kiyya ka gisee xiqqeen nafa guuranii fidanii. Hala. Ka gisee koyootitti ijoollee waliin suuraa ka'ee bahiicciitii gadi guuran gaafa deeme bultii soqadhe bultii ijaaradhe. TikTok irra nufu heerume taanaan heerume haga laal ji'a saddeet ji'a sagalii TikTok irra sin nufu ilaalu waan isaan asirra poostii na godhan. Tam godhaadhe bakka ol fuudhee mana keessaan deema ta'ee lafuma kaayeetiin taa'eetiin maayikii qabadhee fi soofarra kaayee sirbaaf ta'ee TikTok irra sin nufu ilaalu waan isaan asirra poostii na godhan. Kadhiidatti hirkadhee suuraa ka'ima viidiyoon kiyya ka gaafa duraaniin kaayiroo dhufeellee gadi bayaan ulee gaafa heerume. Suuraan koyetitti ijoollee waliin ka'ellee gadi bayaa miti suuraan gaafa xiqqeenna gaafa biyyaa ba'ullee ka gaafa kaayiroo seenullee gadi yaa'aa mitiire aniin tiye maal godha sitti fakkaate dabal jedheetu maal laale maqama jijjiiradheetu maal laal gubbaa dhaabadheetu maal nageeffadha asin dhufu ishaa jedhani jaarsa kiyyaa waliin laal kaa yaa rabbii jaarsa kiyya maaluma akka godhun beeku bar jaarsa kiyya akkam godhaa jedhe ol fuudhee mana keessaan deema ta'ee lafuma kaayeetiin taa'eetiin maayikii qabadhee fi soofarra kaayee sirbaaf ta'ee maaluma akka godhun beeku walla gaafa isin heerumtan nutis TikTok ilaaluu dhiifnaa wallahi dhugaa jette yaa rabbii kiyya hin dhiisu wallahi anaan hin beeku walla guyyama sargii kiyyaa sanillee liitii seenuun oolu an. Alaabaa Itoophiyaa gaddeebisanii hafannisanii akka nama mootummaan tokko geetti. An gaafa sargii kiyyaallee taaptaap godhaa jechuun oolu wallahi rabbi naa laafesuma. Harka tokkoon beelloo ol qabata. Miskina wallahi. Eenyu isin fuudha? Maal hundi ilmaan Oromoodhaa kan kee baadhattee deemaartii jedhiin ofiitiin nufuuti. Eenyu isin fuudha? Akka biyyaadha namoonni tokko tokko. Bar muyyatti bar osoo si fuudhee iyyuu bar maqaa si balleessuu malee qabaata kan faayidaa hin qabne bar. Astagfirullah ijoollee taasisan gootanii maal taasisan? Wallahi dhugaa isin hin jedhaa bar osoo nama fuudhee iyyuu ka faayidaa takka hin qabne ka gisee fincaan qabe malee garagaluu hin dandeenyetu iyyuu eenyutu sin fuudha dulloota jedha. Ay Oromoo. Oromeetumaan lal.